Wolaloo haala yerootiin ol qabatee barreeffame yaadannoon isaa qeerroo Ambootti wareegameef haa ta'u. Barabaraan boonyee imimmaan lolaafna hadhaa liqimsinee garaadhaa gubanna maali garuu laata badii maalii qabna guyyuma guyyaadhaan maaliif lubbuu dhabna. Wayyoo anaa nyaatu lammii koo maaluma keenya kunuu raajiidha guyyaa guyyaan dhumna mee anan gaafatinaa maal taate jettanii keessa koo gubate nan dadhabe'ani. Keenyumaaf tumamnee keenyumaaf hidhamna badii tokko malee rasaasaan tumamna laalaa afuuffannee obsaan liqimsina barnu rabbaay'ate akkamiin baadhanna. Way barabaranaa maalana qofadha ayyoon tiyyas akkas jettee bootti. Akkamiin godaantee dhalee koo na dhiiftee osoo natti himin harmee nagaa jettee ofii kee godaantee seentee dachee jala mana kee ol seentee maaf cufte balbala. Sittan oola jedhee baasee si gaggeessee boru na gargaartaaf dugda koo madeessee maalumaaf dagatte dhaamsa anaa dhaamuu tokkollee nan dhabe kan waa'ee kee himu. Ofii koo solloqqeetan jiraachisuudhaaf hiigaa har'a du'aan dhabeetan naa dhufe reeffi dhiigaa yaa Rabbi sin waamaa galgalaaf ganama maaluma naa fiddee badiin koo maaluma. Naaf gala jedheetan dhufaati isaa eegaa osoo hin galin hafee maalumaa ta'ugaa manni koo dukkanaa'ee ifaan anatti dhaamee dhaleen koo na dhiisee godaansaaf adeeme. Ani sin gaafadhaa mootii abbaa hundaa ati yaa Rabbii guddaa mootii lafaaf samii guyyaan imimmaan nurraa qooriyoomi.